Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Daawwattoota keenya kabajamoo TV Islaamaati kan daawwachaa jirtan Halaal Show eegalee jira. Hunda dura yeroo teessan aarsaa gootanii asii arkamuu keessaniif maqaa daawwattootaa akkasuma maqaa tiima Halaal Showiin hedduu takkan isin galatoomfadha. Keessummaan keenya kan guyyaa arraan tanaa munshidoota keenya sadeen qaqqaalii kan tahan akkasuma kaaseta isaanii haarawa Amma hawaasaaf soomana kana keessa gumaachuu deemanis munshidoota qabatanii asitti nuuf arkamanii jiran Munshid Najjaash Muhammad, Munshid Abdallaahii Ahmadii fi Sheekha keenya Sheekh Miikaa'il Husseen ta'a. Mee hamileen naa simadhaa. Hunda dura egaa yeroo teessan aarsaa gootanii asii argamuu keessaniif hedduu takka galatoomaa. Silaayin akkana salaamtaa isiniin jee das na jaa garuu hin dhaqqabu. Haya, mee ni yaadattanii aalama nashiidaa akkami seente? Ni yaadatta aalama nashiidaa akkami seentan ture? Ana. Ati. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wabihi nasta'iin wa ala umuuri dunya waddiin. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota TV Islaamaa salaamtaan Islaamaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabdu salaamtaan tiyya ta onnee irraa kaatee salaamu minallaahi aleykum warahmatuhu wabarakaatuhu assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu isin jechuu barbaada. Waaleykum salaam. Akka halaal shootti keessumaa kabajaa gootanii nu afeeruu keessaniif galatoomaa isin jenna. Galata irraa. Gaafii naa dhiyaate. Akkami seente aalama nashiidaa? Aalama nashiidaa akkami seente ka jedhu anuu kasitti Waanin sirrii yaadadhee guyyaa kanaan seene guyyaa sabtii yoo guyyaa alhadaa yoo guyyaa sabtii jee alhadaa kamisaa jee waanin siif hin qabu keessumatti ni farge. Ani nashiidaa dura quraanaan dalaguu ture ammallee quraana dhiisee jechuu fayyaa miti. Waltajjiilee irratti gaafaan ijoolleedha quraana waltajjii akka haflaa koo kun gisee dhufe quraanaan qara'aa. Quraanaan bantafaa. Quraanaan hin banaa waan akkas keessaniin Akkasitti ijoorii liqimse achirraa. Haaya. Achiin walaloo takka takka katabuu gaafniin dura walaloo katabuu eegale yoo jette ni yaadadha san. Walaloo Yoo. gaafniin waan barataadha. Barsaa keenya tokko maqaa isaatti illee dhahuu baadhu barsaa afaan Oromooti. Haaya. Barattootaan afaan Oromoo walaloo katabaa jeeni. Haaya. Akkasittiin barsiisaa kana walaloo bakka irraa waan san dhufte hin beeku katabee hoggaan barsiisaa kenne barsiisaa walaloo tiyya san akka bareedduu taate dubbate. Maasha. Qarshii qarshii fudhadheetiin ijoolleen tun assaayimentii na katabsiifte kutaa meeqa kutaa shan jaha kutaa barsiisaan assaayimentii kutaa lamoo sadii kenneeti walaloo anaa fi nam tokko moo kanaatu kutaa sun hundaa katabe walaloo. Mata duruma takka irratti himas. Kutaa meeqa qaraate gaafas? Kutaa afurii moo shani ka toora kanaan qara. Duba atii kutaa Kutaa afur. naa oliitis dhufeeti Walaloo katabda jedhanii naa katabi jedhaniitiin fusahaa jedhanii egaa waan gizee boqonnaa wanna jedhan kana naaf kanna qarshii takka boqonnaa sanaaf Abdallaa Abdallaa itti katabu turte. Qoy egaa wajjumaan egaa. Waliin katabnee akkasitti fuunee waan tana katabnee jennee qarshii takkaa fi kana tagaa walleettee nuu kenniti. Gaafas qarshiin gatii qabdi gaa. Qarshiin gatii lakki nuti qarshiin iyyanneetii miti. Nuu katabi jedhaniituma wanni tun waggaa tokkoo fi lama bilaashii katabneef heddummaannaan wanni tun akkana gizee heddummaatti waliin baaftu irraa Fidaa maallaqa ni kafaltanii yoo ganneen haa dhiisan jennee jenne nuti. Ni kafallaa hojaan. Achumaani walaloo katabuu itti seennee isteeppii sanitti aanee achi booda itti fufte gaa. Naaf Abdallaahii saahiba kiyya gaafa sanii si wajjin baranna. Kilaasii keessatti akka wal afaan deebisnee waan takka takka diyaaloogii akka walaloo ta'ee haala diyaaloogiitti waan goggodhuu turree jira. Karaa walaloo akkasii seennee jechuudha. Nashiidaa hoo nashiidaa. Yadaleessuu. Yadaleessuu. Yadaleessuu tana ani Yadaleessuu ani gaafaan kutaa jaha torba qara'u raayyaa kanaan hedduu dhaggeeffadha durirraan raayyaa abbaa mancaa sagalee isaa hedduun dhaggeeffadha. Haya. Dhaggeeffadheetiin haffazee ja'a sagaleen tiyya tunis natti tolti gaafa san kan ammaa kanaa miti sagaleen xiqqoo gosa wayyaadha. Haya. Ni dhaggeeffadha akka malee dhaggeeffadha odumaan dhaggeeffadhu naa haffazame. Walaloo tana malee yedaleen hin beekattiif hin beeku. Odumaan raayyaa kana dhaggeeffadhuutiin akka san kooppii akkaan godhuu danda'uun if laala je'ee waltajjii takka takka irratti karuma sagaleedhaan barreessee jechuu eegalee achumaan gaa sagalumaan jechuu kiyya san uummanni naa jaalatee ni dandeessaa jechuu yaadni hogga dhufee dhiibbaan hawaasaa irra dhuftee akkasitti oliin bahuu eegale ofirraa. Oliin bahuu eegalte jechuudha. Haa murshida keenya Abdallahi ni yaadattaa guyyaa dura istiidiyoo seente yoom ture? Itti qophaa'utee nashiidaa. Hayyeegaa inshallah gaafii ta'e dura obboleeyyan Islaamaa kan xiqqaa, kan guddaa, kan fagoo, kan halaalaa duraan dursee salaamtaa Islaamaa, salaamtaa warra jannataa, akkasumas salaamtaa Halaal Show. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Nagayni Rabbii bakka jirtanitti isin haa ga'u. Akkam ooltan, akkam bultan isiniin jenna. Baga arraan isin gahee, baga Rabbiin ji'a Ramadaanaatiin baga Rabbi nagaan isiniin gahe. Warra Ramadaana kana nagaan fuudhee nagaan lafa kaa'u Rabbi nu haa taasisu. Inshaallah jara keenya hunda bakka bu'eeti gaa'ii. Akkasi gaafii obboleessa kiyyaatti hoggaan dabru, nashiidaa gaafa istiidiyoo seente ni yaadatta jettee, amata kanallee isin jechuu baadhu, nashiidaa amata osoo nii fi nashiidaan tun hin bahin dura, hatta ijoolleen Finfinnee warri Finfinneetti nashiidaa wannan kun osoo hin godhin dura jechuun, amata gaafa san kutaa 10 qaraa akkas na fakkaata. Gaafa san ishee tokko waraabne. Nashiidaa afaan Oromootiin yeroo jalqabaa jechuun ni dandeenya. Nashiidaan san eegaa baatellee hojiirra hin oolle. Nashiidaa albama nashiidaa 10 ta qabdu jechuudha. Anaa fi saahibban kiyya kabiraatii wajjin nashiidaa san daleene jechuudha. Nashiidaa afaan Oromoo daleene. Nashiidaan san hawaasa bira akkasi geesse waan hin geenye. Gaafni nashiidaa jalqabe akkana fa'aatti. Tokkummaa yaa muslimaa jabeenyaatu argama, halalaatti meedheysii jibbansaa fi wal hamaa. Nashiidaan jalqabaa ka istiidiyoon seenne ishee san dura hunda dura sanii. San booda gaa ka geerarsiniis maal hundi san booda walaloo immoo akkuma 98 jechuudha. Gaafa sanii jechuudha. 98 eegale. Akka biyya keenya Ati meeqa ture? Hagubboon namarraa katabu turte osoo hin ta'in. Gaafni naa fi Najjaash walaloo wajji katabnu seeraan ta'e bakkuma takka wajjumaan jechuudha. Kun addaa miti. Kana alattis sagantaan teenya beekadhu. Anaas ta'e obboleeyyan keenya kana waan waraabne irra ta waraabamin irra guddaa. Ta carraa harkattee hin waraabamin ta hawaasa keenya biran gahin irra guddaa jechuudha. Walalooma nama lama, nama sadii, nama afurii bifa diraamaatiin Musalsal ordoqoroolii. Ta waliin dhaabbattu kaaseta lama yaadadha nu kan hin barreessee jiru. Kan hin barreessee muhaadaraa Nuuru Shamsii irratti Sabti sabti. Guyyaa sabti ta deemuu turtee jira jechuudha. Akkasitti nuti gaa wanni teenya waa'ee artistummaa tana irruma dhala wajjuma guddanne jechuun hin dandeenyu. Maaliif gaafa kam eegalte kan nuun jechuurra Namuu akkasuma qabaaf teenya. Gandi hundi akkasumatti. Akkasitti teenya sadarkaa san geenya. Inshaallah gaa mudannoo irratti yookaan ati gaafattee waan biraa si dabala. Sheekan keenya Shee Mikaa'el. Shee Mikaa'el, namni tokko amma lafaa ka'ee albama niin dalaga yoo jee hagam takka irraa fudhata? Kaasetu tokko niin dalaga yoo jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daawwattoota TV Islaamaa, duraan dursee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala baga ji'a kabajamaa, ji'a araaramaa, baatii tanaan baga Rabbiin hunda keenya ga'een ji'a. Obboleessa keenya Soheebii Sheekaa, sagantaa ta'e Halaal Show jettutti nu afeertee gartee nu dubbisuu keetiif galatoomi jenna. Gaafin tee bakkumarraa jalqabdeemi. Namni tokko albama kaaseta takkan dalaga yoo jee hagam takka irraa fudhata? Nama wal dhaba. Akkaataanis wal dhaba. Namni Keessan. Albama tokko edana barreessee bulus numa jira. Garuu gaa hin bareeddummu. Nashiidaa jechuun waan afaan namaa tana keessa turee sagalee tana bakka uree bakka godhatetu ummata biralletti dhagayama qaba. Sibiilalletti gartee waan santu bareedduudha. Wallaahi albama tokko dalaguu fi takkaa gartee nashiidaa sa'aa takkaa dalaguudhaaf warri torbaan tokko dalagus ni jira. Ani ammoo akka mataa kiyyaatti barreessuudhaaf torbaan tokkotti barreessee nin fixa. Garuu baatii 2 fi baatii 3 akkana narraa fudhatti qulqulleessuu wajjin. Maashaallah, bareeda. Mee Murshid Abdallahi, guyyaa dura waltajjii irra baatu waltajjii tam ture ni yaadattaa? Quraanaan haa ta'u, walaloon haa ta'u, bakka guyyaa dura nama dura dhaabbattu. Dura gaafa ishee qaalliyaatti irratti waa dabalata qaba. Oofa. Inshaallah wayi seera kan keessa wayii dhorkama. Abshir, rakkoon qaba. Gaafiin ishee deebisaa ishee qaalli qubsituudha. Tittillee dabaluun barbaadu. Walaakin ammoo albama barreessuu jechuun tun, nashiidaa barreessuu jechuun tun namaaf hin galle. Ergaa takka quuqaa tokko kasi dhaabbatee firraa buqqisu jechuudha. Fakkeenyaaf Gaafa rakkoon jabaatte, roorroon cimte, diin irratti haa ta'u, sabummaa irratti haa ta'u, waan adda addaa irra gaafa cimte, yeroon ati waan sana as baaftu gabaabaadha. Akkuma dhukkuba si jiru. Akkuma dhukkuba si jechuudha. Wanti kun gabaabumatti akka dhullaa tokko kasi bahee gartee. Dhullaan tokko hoggaa si bahee hoggaa duraa malaa si dhaqatee maal jee akkasii dhiitawee maal jee diimatee Dho'a booda. addaatee dho'a. Aartii jechuun amma nuti waan daddaleennee dira as geenye kana dhugaa rabbi ta'uu dubbanne namni gartee munshidaan ta'a yoo waan akkanaatiin dalaga jeetii miti. Isa keessan taa'u. Hoggaa waan san fuutee siduu dheeyitee jettee irraa baafte nama tokko kan Hafuura dhullaan baafatta. irraa malee tokko hafuura baafatta. Hafuura baafatta. Si galee wanti kun akkaataan si akkasi. Akkaataa akkasi ilaalamaa. Maybe si dhufuu dhabuunis ni mala jechuudha. Akka fakkeenyaaf amma uumaan jirre. Namni si yaamee ta'u beemoo maarree takkarra maarree jiyoo jaa wanni si yoo si keessa hin jiraanne ati si yaachisu yoo hin jiraanne jechi irraa jettu wal lolaan tokkollee hin jiru. Yoo quuqaan takka jiraatte. Akkas qoqa irratti hundaa'aa. Yoo inni takka jiraate waan san irratti waan waan takka waan si gammachiise yoo waan si rifachiise yoo waan si aarse waan si hadooche takka irratti yoo akkasitti. San irratti akkas. Asirra Aboo bakka tana silaa akkana jedhee yoon dubbadhe malee fayyaan tiyya hin jirtu jettee Mee mee obboleessa. ustaz. Bara asirra yoo yaadattan ta'e isinis gizee taateen takka hawaasa irratti taate deebisaa hedduu tokko nashiidaan yeruma sanitti deebisanii jirta. Keessaafuu islaamummaa badhaatuu san nama hedduu jaalata nashiidaa san. Akkuma taateen san hargee lixaatti taatetti yeruma san bareeda kun. Osoo hin daballe. Oba. Bakka Abdallaa kanarratti amma quuqamarraa kaatii je haqiiqatan jecha akka inni jee kana. Ani gaafan fansurnaa baasu nashiidaa duraa fansurnaa sana ogguun baasu hedduu waa'ee istiidiyoo tanas hin beeku dhufee istiidiyoo seene. Fansurnaan an sa'a takkaaf barreesse walakkaa takka irratti xumurame. Amma furmaanni kiyya maali? Edana barreessee nashiidaa haaraya borganama istiidiyootti sa'a takka xiqqaa 30 guutuu qaba jee. Nashiidaa tiyya nurraa cufimee hanquuftuu jettu. Meeqa jettame? Yaa Rabbi lubbuun teenya harka isaa kee jirtu nurraa dhokattee bakki rakkoon teenya jirtu. Nurraa cufimee hanquufteeti. Ati ni beektaa nurraa cufimee hanquuftu nurraa dhokattus ati waa sirraan dhokattu. Halkan tokkotti hin barreessine nashiidaa. Allahu Wallahi akbar. halkan tokkotti barreesseeti halkan lammaffaa Waraabe. ittiin seenee waraabee bahe. Akkasii waraabe. إلهي أنت رب العالمين يا ربي أنت رب العالمين يوم ديك قلت وونا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين كما قال في توتي دبروا. جت عن زيت Hayyee hayyee gaafatti. Haya huntee akkas isin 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 nu mudatee ni beekaa. Jechi kiyya taateen takka hawaasa irratti taatee yeruma san guyyuma lama keessa fa'a istuudiyoo seentanii firraa baastanii nashiidaan beektan tam tam faadha. Hawaasa keenya gaa wajjin jirra. Gizee hunda wanni umrii tanya tana keessatti kallattii diiniitiin nuti diin daleena. Hojjettoota diinii waan rabbiin nu laaffise kanaan jechuudha. Walaloo katabuudhaan gaafa diraamaan daleenuu turree jira. Gaafa walaloon dalaguu turree jira. Diraamaadhaan. Amanaaf Abdallahi hedduu diraamaa keessatti. Diraamaa tokko ni yaadatta kan Imaam Muhammad taatee dalagite. Imaam Muhammad ta'ee dalagite. Wanni takka eenyu maal ture? Malika. Malika taatee dalagite. Afaan Arabaatiin. Kan nu godhee waan san keessaa as baane walaloodhaan dalaguu turre gaafa Hawarijaan dhufte moo? Gaafa Gaafa san Ahbaash. gaafa Ahbaashii miti. Hawarijaan. Hawarijaan dhufte san sheekhan sheekh Hamid Birootii wajjin biyyoo awwaallee deemne gaafni difaa'a godhuudhaaf dura karaa seenne gaafa sani. Walalotti haala walalotti gaafni sun bareedarreen turre deemnee egaa hogga san gammanneen galle waliin bargaa fuula meeqa katabnee waan tanatti qophaa'u biitti garagalte inni hedduu hammaatanii hogga san haala hamaa keessa turte dira dhawaan ture. Akkasitti isheenni ni leeyne jee waliin isheenni gaafa sirraa qabee nu deemanti. Akkasitti deemnee dheeynee gaafa san sodaannee galle boodarra immoo wagga torban tokkoo fi lama teenye nu gammanne isheenni nu gammachise isheenni. Isheen sun Abaa Mansuuraa taate gaafa sani jechuu kiyya gaafni yeroo gabaabduu keessatti halkan tokko moo halkan lama keessatti waan wal jalaa buutanii anaaf Abdullahi. Bareeda. Mee namni munshida hoggasaan bakka numa ni jiraa migaan. Namni bakka kana isaa dubbiin jira gamta akka dhugaa godhe. Daafaa gaawwatan. Irraa deebisaa. Munshida oggee jaan nama bakka deemu salaamtaa namaan jaa. Salaamu alaikum. Waa nama harka kaa bakka ani jiraami nama qabaataa tokko. Munshidummaa jechuun tun akka kayyatti jechuudha. Maalummaa ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf waan takka waggaa diin daleedu akkuma ulamaa'iin beekumsa isaaniitiin shirkii fi waan adda addaa dhabamsiisuudhaan ilmi isaaniitiin ummata kana fayyadanitti nutis walaloodhaan, nashiidaadhaan, yedaloodhaan, geerarsaan, waan adda addaatiin amantii tana gargaaruu jechuudha. Akkaataa hiikkaan siidhaa akkasi. Kanaafuu wanti kun waan kanaa wajjinis waliin qabatu. Maallaqa wajjinis waliin qabatu. Maallaqa irra guddaa wanti kun. Gatiin isaa gatii maallaqaa ol jechuudha. Gamanumaan egaa wanni dubbachuu barbaadu an munshida munshidoota islaamaa hundallee bakka bu'uu bakka bu'eellee dubbachuu dadhabuu munshidoonni islaamaa xiqqaa irraa hanga guddaatti keessaafuu warri munshida jedhamee gartee beekamuun kun hundi warra islaamni akka sabaattis ta'ee akka amantiittis itti dhaadatu qabu. Munshida islaamaa malee hin jiru kan walaloo fi yedaloo fi baafatu. Munshida kana malee hin jiru kan waan hunda ifirratti hirkatan jechuudha. Yoo ilaalte waan biraa. Kabaasii istuudiyootti illee ifumarraa baasu. Ifumarraa baasu jechuudha. Kaan waan takka irraa hin kajeelle. Waan takka illee kan irraa eeggate hattaa waan waraabu tana namuu waan dalagurraa ol kaayatee wanna godhatee dhaqee waraaba jechuudha. Haa namarraa kajeellaa waan kana hin qabne jechuudha. Kanaafuu nuti waan kana kajeellaa waan kana kajeellaa saniif miti jechuudha. Namni waan saniif dalagu gaafa wanni san dhaabbate hin dhaabbata jechuudha. Nuti waan kana umrii teenyatti jirra. Fakkeenyaaf gaafa nashiidaa eegalte gaafa waan akka waliin jennu jalqaba irraa eegallee xiqqeenya irraa eegallee keessuma guddanne. Nuti nashiidaa fi walaloo diraamaa waan akkana akkanaa kana akka obboleessa kiyya Reefa Ahmad Najjaa jee nashiidaa keessattuu nashiidaa dura walaloo walaloon beekamu ture walaloo yeroo dheertuu muhaadaraa dirree dhawaa keessa jalqaba hundeeffama irratti Hunda irratti. hunda irratti nashiidaa hirmaachuu ture. Naaf ishee Mikaa'el nashiidaa seenaa nashiidaa hojii qabna kaa tara taratti har'a inni dhiyeesse guyyaa kaan dhiyeesse jechuudha hojii qabna. Faraqaa qaba. Faraqaa. Waan kanarra seenaa takka waan nama Sheekh Mikaa'el gaafasuu wal beeytanii? Gaafasuu wal beeyna. Sheekh Mikaa'el hojii ture. Saahiba keenya hojii naqaraayisu ture. Bareeda. Riyaad Maashaa. maali tajiriitu sayir sareeshin irra qara'u ture. Mudannoo takka yoo booda carraa naa kennite malee ammaan kaasuu barbaada. Kaas. Waan kana wajji wal qabata. Gaafa tokko walaloo nama lamaa nama sadii tana barreessuuniin ani hedduu beekama. Walaloo tana fuudheetiin sagantaa quraana qaraatii takka irratti waa'ee faatihaa waa'ee afaan salaataa kana jechuudha. Kanarratti walaloo takka naaf mucaan tokko wajji barreessine. Jechuun anaa barreessee mucaa kanne. Mucaan ijoollee waa dubbisuu dandeessu. Itti kannee ol baane imma. Sagantaan sagantaa masgiida keessatti. Tokko abbaa quraa faatihaa hin beeknee fi ilma faatihaa qaraa'isu jechuudha akkaataan itti wanni taate. Amma naa fi mucaan ol baanee kaan abbaa quraana gartee faatihaa tana wal duraa duuba godhee ofuteetiin oofe. Hoggaan akkas oofu edaan akka carraa abbaan mucaa kanaa as keessa jira. Abbaan mucaa wajji sagantaa oofee kun. Haya, haa kaa wannan beeyne kun. Ee, Ah. abbaan isaa kan dhugaa as keessa jira. Kan abbaa kan gartee kan abbaa diraamaa tiimi. Hoggaan ana gartee akkatee abbaa ta'e abbaan achumaa lafaa utaalame. Anaaf anaaf haati an beekne boo bara isin karaa isin ta'a. Hootu hoggaa jiru mucaa madara karaa fidee. Madrak mana? Madara karaa fidee hootu jee mucaa. Otoo mucaan sagantaa fudhatin akkasuma mucaa qabee qote. Hedduu rifannee nu dhaga. Mudannoo tanaa qabanii jaala dhiifama siin dheeressa. Bareeda. Kanaafuu dubbiin tun dilas guutumatti dhugaan miti. Munshida munshidni inumaa maallaqa isaatirraa baasee istuudiyoo seenaadha amma haasawaa keessarraa wanni nu bara. Akkas. Jechuun- Jarri keenya kun. Aartiin nama hunda biratti warri aartiidhaa kun fi shidaman maarree ta'a waan jedhan takka ni jirtu mammaaksi akkasii tokko. Shaamaadha. Shaamaadha. Ibsaa baqa. Amma maallaqa yoo wanni tun beekte akka lachuttuu bareedaa wanna hin toltu. Maallaqni nu bira guutu yoo jettes bareedaa miti. Lakki yoo dhabuudha yoo jettes naa kennaa jechuu fakkaatti. Akkuma itti dubbatanii Ammoo riyaalitii dur irraa eegali. Maallaqa namarratti gaafatan jechuuttis hin beeknu. Waan ifii abbummaatu ifii dalagatee yoo kulii taates dalagatee dhaqa jechuu beeknu. Maashaallah. Akkasuma godhuu turre dur irraa. Nashiidas akkanuma Haga goota. arratti jechuudha. Haga arratti waan takka takka gisee ilaalle hanqinni keenya jedhee wanni an yaadu sagantaa sagaleen teenya bakka bareeddutti wanni waraabamuu dhabduuf takka istuudiyoo bareedduu dheetee waraabamte hin beektu. Istaandaardii eeggattee jechuudha. Waanuma nagarre akka reediyoo irra xiqquma wayyaadha akkaataa nuti itti waraabnu. Waa muuxannoo yeroo dheertuudhaa keessa nashiidaa keessa waan turre jecha. Walaloos yeroo dheertuu katabaa waan turre jecha. Yeedalaas yeroo dheertuu waan baasaa turre jecha hogga jenne hawaasni dararamee nu dhaggeeffata malee akkaataa istaandaardii eeggatetti gonkumaa raawwatee hin beektu. Biyyoon teenya illee akkasuma. Kuni yoo itti tattaafatan ati waanuma ta'u Waanuma yaa. waanuma salphaadha. Ammoo amma ammaan tana alama kana keessatti seenuu jira malee akkasitti hogga dura gad seenan jee bar eenyu san. Hoggii duraa san teessan seenanii jee bar. Ah, diree Warri dhaggeeffattoonni keenya dhaggeeffattoonni keenya. Guddura gad seenan foqii diree dhawaata dura itti dhufan san teessan seenanii. Egaa namni ilaalcha ilaala. Maal jette si sagantaan eenyu taasisuu jira? Ofa rakkoo Sagantaan qabu. carraa argatte. Munshidoota hoggaa jiran dhuguma akkasitti nu ilaalan. Namoonni hedduun gizee nu dubbisuu fi akkaataan inni itti nu yaalaa jiru akkama amma ati jette sani. Laakiin alhamdulillah nutis qalbiidhaan mabsuuti. Ammoo jecha tokko munshidoota keenya ifillee jalqabe munshidoota afaan Oromootiin nashiidaa baasan hunda isaanii hin galatoonfadha. Maaliif hin galatoonfadha? Abbaan walaloo isa. Abbaan yadaloo isa. Yadaloo addaan qabuun isa. Sagaleen tasaa. Sagaleen ta isaati. Mallayni ka Mallayni ka isaati. isaati. Yeroon ta isaati. Yataqaarra. Takka godhe. Waan takka. Ni. Kanam tokko biyyi ammoo artistoonni biraa miiksii balu godhe walaloo balu barreesse sirba balu barreesse Yadaloo ta abaluuti. kamuu gaa'u taalee kabaluuti. Ispoonsarri abalu. Ispoonsarri abalu laa mallayni ka isaati sagaleen ta isaati walaloon ta isaati. Yeroon ta isaati. Yeroon ta isaati sammuun itti yaade ta isaati gizee garii an akka hin jiru taa'ee boo waan tana rabbi ummata biraa itti haa fidu wanti tun dinqitee birraan dhiisa jedhan adda gizee gizee barreessu hunda. Hoggaa yeroo walaloo barreessinu sun geesse wanni akka jinniiti. Si xilee. Na xilee na kaase. Dalagama rabbiin nama dalaysiisu dirqama gartee rabbiin irra kaaye akkasatti fakkaatte ani. Garuu alhamdulillah wanni akka gaariitti itti an boonu gaafa saba rakkoon saba mudatte Bira jirra. saba keenya irraa rakkoo deebiin alhamdulillah. Gaafa uummanni keenya sammuutti aare uummata keenya keessaa dubbannee uummata keenya sammuu isaanii hafuura fudhachiisaa turre. Gaafa islaamummaan asiimi Falastiinii tuqamte as teenyee lolaa turre. Suuriyaaf lolaa turre. Afaan illee wallaalaan rabbiin keenya gagartee afaan alama hundaa ka beeku. Walaa dhageessisu. Walaadha itti haa geessu rabbiin. Nama nu arrabsinillee rabbi itti haa geessu. Kan faarsinillee rabbi itti haa geessu. Uummata keenya ka islaamaatiif uummata sabaallee bakka bu'ee dubbachaa ture. Tanaafin munshidoota keenya ka afaan Oromoo wallaahi irra deddeebi'ee uummanni keenya munshidoota tana galatoonfachuu qaba. Duuba munshidoota keenyaaf hamileen eessa jirti? Haya mee kanaan wal qabatee hoo jechi isiniin ja'ame ni jira. Jechi kiyya amma akkuma reefu dubbanne namni munshidoota tokko ja'an fooqii hedduu takka makiinaa hedduu takka qabeenya hedduu takka beeka. Aman Najjaash Allahu Akbar makiinaa takka naa biti haa ta'u yookaan Makiinaa miti wanni naan jedhan ni jirti. Ajaa'ibaa takka. Nu hundaanu. Wanni baramaan amma dhiyoo tana barame tana. Hello akkanatti rakkoo keessaan jira. Warra irra deemeetiin akka bakka kanaa jira. Xiqqoo akkaawunti irra waan haa kaayu jira. Mee qarshii 15 takka as darbi ummatiyyaan dubbisuu fedhe haa jirus ni jira. Kaardii. Dhufee isaa namni tokko dhiyoo tana ni ergee ni ergee jee nama kan hanga tokko ergeetiin dadhabee ofirraa dhiise jee. Nan baaftonni tuni. Maqaan uffadhe jee osoo warra waan qabu ergu. Qarshii 10 nu didee qarshii 15 nu didee amaluun tu waan Maqaa didee keenyaa odoo miti. erguu dadhabe. Dadhabatee boodarra. Hawaan soomana inni jedhu. Soomana kanaan naquu deemnaati mee guutuu akka maallaqa naa ergaa jirus. Akkasumatti jira beekamu. Kana qofaa miti. Kana malee ammas inshallah. Ka akkam jiru jira beektaa? Makiinaa teessan gaaza nuti itti isin naqa yuunivarsiitii madda walaabutti nu argamuu dandeessu. Akkasuma. Yaa boo makiinaa rakkoon makiinaa mi'aawu yeroo naan geenye. Hin qabu hin taatu. Hin taatu. Hedduu bareeda. Mee jecha obboleeyyan keessan isiniin ja'an jechi kiyya akkana qabeenyaan kan wal qabate sun ta'e namni halaalaa sagalee teessan beeku waa isiniin jechuu mala. Akkana bar guyya meeqan si arkuuf dharree haa ta'u yookaan waqa jechi ni jiraami mee jecha san ka isin kofalchiisee fi ka isin keessa waa uume himaa takka takka. Akka takka taate feetee san yoo kan hin jiru taate. Hello Najjaash naan jee bara. Ana abalu abalu gaafa waltajjii kanaa dhufte san achi taa'eetiin silaaluu ture nama waan qabdu jee bara. Nama dila san keessa. Akkasii amma sana Najjaash. Takaasullee. Gaarsa tokkoon Gujiirraa deema inni qubattoota Gujiiti an Adaamarraa gad deema karatti makiinaa wajji yaabban wal baran. Maqaan isaa Abbaa Muhammad Taahir jedhanii karraa ni yaadadha. Dhugaa wajji yaane kana jedhanii Sheekh Mikaa'el kawaa baasu sun kana jedhanii. Sheeka sii naan jee ee sii kawaa baasu Mikaa'el sun ee yaa obboleessu nashiidaa gaafa baaftu Abbaa Muhammad Xaahir ka isaa gujirraa deemu karatti wal garre je'i hadaraa walaloo keessatti naa dubbadhu. Irrumaa gadii bar. Naa dubbadhu je wallaahi naa dubbadhu. Maal jetteen dura? Ani kobreetuma jallise naa biyyanas wajjin jira. Kobreetuma jallise waliin gadi. Hedduu bareeda. Mee Murshid Abdallahi yeroo duraatiif gaan akka kiyyatti mirrii isaa sumarraa hin dhagaye. Ta Islaamaa tana jechuudha. Ta Islaamaa ta'e varjiinaa haarawaa ta'e. Siin dura eegale akkas jettee yaadda. Mirriisaa jechuun gaara gaaraan yaamanii laga lagaan yaamanii Allee. dheeratee gabaabatus ilma abbaa yaamanii Ayyee. wayita roorroo dhaabbattee yeroo cinqiin dhaabbatte Warra halaa. jecha lammiitiyyaa naasi walii yaamanii. Yaa ummata muslimaa naasii walii yaamanii. Calanqo kanuma durii kattaan ka durii miti. Ayyee. Hangeen tanuma durii caffeen ta durii miti. Ayyee. Calanqo kanuma durii kattaan ka durii miti. Ayyee. Gaangeen tanuma durii fardi gaangeen tanuma durii caffeen ta durii miti. Ayyee. Daanyaan kanuma haqni kanuma durii daanyaan ka durii miti. Ayyee. Dubbiin ta durii miti. Ayyee. Yaa uummata islaamaa akkasii jedhamanii. Ijaan geerra jechuudha. Mirriisaa jechuudha. Inshaallah wanni mirriisaa jibanii baa. Sagantaa ta'e gaa halaal shawwa jechuun bara halaal ta'a. Shoor. Eeqa. Shoor. Eeqa gammadaa bohaaraa jechuudha. Saniifin hawaasa keenya bohaarse mirriisaa kana afaan Oromoo keessatti afaan hundi gaa akka aadaa mataasaa seenaa mataasaa waan adda addaa ka ergaan dabarfatu afaan hundi qabutti uummanni qabutti uummanni hundi qabutti uummanni keenya uummanni Oromoodha. Ni qaba. Keessattuu Oromoon Harargeedha jechuudha. Waan kana qaba mirriisaa qaba. Haya. Ka yeroo adda addaa ergaa isaanii ittiin dabarfatan jechuudha. Wanni kun durumaan jira hawaasa keenya keessa jira. Walaakin ammoo wanni hin godhe maali? Waan kana fuudheetiin islaamaayiziin godhe. Ni islaamaayizi. Waan silaa waan adda addaa ergaa adda addaa dabarsu. Fakkeenyaaf amma amma Oromoon wanna gosa adda addaa qabdi, ibidda adda addaa qabdi. Egaa damee adda addaa qabdi. Damee dameetti abaloo akkanaati, jaarsoo akkanaati, ala waan akkanaa qaba, noolee waan akkanaa qaba. Akkas akkasitti wanni kun waan jiru. Si galee kaan arjummaadhaan, kaan doyinummaadhaan, kaan gootummaadhaan, kaan luynummaadhaan waa ibsiti jechuudha wanti kun. Waan kana fuudheeti wanti kun akkuma gandaatti jechuudha. Gariin inuu ka maqaa namtichaa Dhahuu jira. dhahuu jira jechuudha. Kamar'aa namtichaa du'e Namticha ganda ganda gartee itti wanni kun Maqaan ja'amu isaa hanga har'aa asitti illee jaamu. ja'amu jechuudha. Hoggaa bakka biraa sanii namticha san namticha dur ganda sanii ja'amu. Waan kana fuudheeti islaamaayiz godhe. Lammaffaa irratti sentraalaayiz olii fuudhe jechuudha. Walii guddise jechuudha. Kaasetattis baasteetti. Waan kana kaasee ittiin baaseetu. Sa. Dhagayi dhaggeeffadhu guurii gurraa godhadhu. Amma hayyuu dulloome alaan alaan beekani. Amma arjaa dulloome amma arjaa dulloome alaan alaan beekani. Yaaboo hayyuu dulloome mala dhabaan beekani. Yaaboo jibicha dulloome humna dhabaan beekani. Yaa uummata islaamaa kottaa tokko naataa naasi waliin beekani. Hayyee. Hallayyaa haadha qure fageenya siisaawwan buunaanii hin arke daddachi baanan gaaddisaa jala teenyaanii hin arke gammachuu guyyaa har'aa yaa kunoo dhufeetiin ijaan arke. Waan gara kanaa kana gahe. Tanuma gaafa dur manguddoon baadiyyaa godhaa turte fidde moo walaloo sumaatu itti baafate? Walaloo irra irra guddaa si irraa hin irraa jijjiiramu. Wanni bu'uuraa kan jijjiiramu ni jira. Fakkeenyaaf ammoo waa'ee Itti caalammiiti yaa amma jechi jiru. Akka caalanqoo kanuma durii kattaan kan durii wanni gara garaa kun waan jijjiiramu. Gaara gaara yaamanii laga lagaa yaamanii. Jijjiiramu. Wanni irraa jiru ergaa isaa wannummaa waan kana jedhameefu kaayoo waan kana jedhamuu miti. Dura dubbatanii. Mata duree gartee kaayoo Uummatatti ergaa waan biraati. dabarsan bakka ergaa sanuma irraa. Bakka ilmaa ergaa sanii irraa kan godhee gabalee jira. Jiddumaan waan nashiidaaleen ta'e hedduutu akkana seenti. Yadaloon ta'e akkaataan ati parformaansii gizee madraka irratti illee jettu gizee lallabdu app daawun gizee gootu sagaleen hedduu bareeddu. Hedduu takka si dikkiti madda harka si fuudhuuf dirqamee jira. Allah. Mee kaaseta kee keessaa kamtu sii ta'a? An kanaa ta'u haa dubbadhu. Anis mirgan gaa. Yaa du'aayii firayye isaa mishigira kaata. Mee hawwee san xiqqoo kaa xiqqoo. Yaa du'aayii firayye isaa mishigira kaata. Laal jabanni hammeenyi isaa kam fakkaata. Ilmi namaa ifii dabee zabaana kumaata. Aqilli immoo komii dhiisee hojii isaa tolfaata. Ta tana dura naa ta'uu turte. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. San ture tun gizee dhuftu tun gaa deeqma waa xiqqoo tanaa wap godheeni kaadeen. Mee ati tamtu sii taasila. Ani waan hawaasaa ta'e jechuun hawaasa keessatti if gartaa beekte waan hawaasni nu jedhu Allahu yaa Rabbi yaa Allahu san irra guddaa hawaasni hedduu jaallata. Mee mataa sii gaa. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa kannuu kanna diinii gama kee olee gadi gabroota rakkannaanii ni maddu yaa Rahmaanii gama kee olee gadi gabroota. Jechi kiyya yadaloo itti qaanfachuullee osoo hin ta'in wal caalchistaame. Wal caalchista. Eega ta dhumarra keessu tami. Dhumarra kaawwatu ni jirtu. Hin jirtu. Jirtu. Hawaasummaa murteessa malee. Sana haasaa murteessa. Amma ani wanni narraa eegamu hoggana keessa dhufte maybe ni yaadannu waltajjii guddatti wanni nuti rakkannu ni beektaa. Katamnee jenneemi achi booda yaadannu islaamummaa badhaatu amma inninis keeta tokko beeka ji. Mikaa'el keeta tokko illee hin beeku. Ani keeta tokko hin beeku tokko tokko jennee adda. Katabannee tokko waraabannee jenne malee. Hoggaa isaa na yaaddeessitee katabee jedhe achi booda hawaasaa murteessaa. Taruma isaan oollee jaallalleetu. Bareeda. Mee Murshiid Abdallaa osoo nashiidaa jettuufaa waltajjii irratti si jalaa baddeen beektu nashiidaan. Nuti gama kanaan wanni nu jala kabade hin jiru. Nashiidaa osoo jennu wanni Baddee nuti hoggan jiru. Wanni si ibsuu barbaadu maali? Dura akka gaafii tareef najaa hidhaatti sirra jechuudha. Nashiidaa ta'e keessaa tantu fakkaata waan akkana akkanaa kan beektan nashiidaa takka